السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kabajamoo fi qaalii, alhamdulillah, ammallee walitti deebinee jirra. Rabbiin haqa nu haa dubbisu, karaa haqaa irratti Rabbi nu haa tiisu, warra ergamaa isaatiif tumsee guyyaa qiyaamaa shafaacaa ergamaa isaa argatu Rabbiin nu haa godhu. Ergaa gurbaan sun ergamaa keenya irratti duula banee, gurbaan gaa kophaa isaan jiru, fakkaattoonni akka isaa hedduu tokko jira. Inni fakkaattoota isaa san bakka bu'eeti waan dhoysatti marihatamu san gabbihee nuuf haqqise. Kanaaf egaa gurbaan sun waan san gabbihee dubbatee booda, dhugaa Rabbii, aayata Qur'aanaa tokko yaadadhe. Gaafa haati teenya Caa'ishaan ummanni munaafiqaa badii daleeyde jedhanii Caa'ishaa irra yeroo sakkaba kaayan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jee? "Laa taxsabuuhu sharran lakum, bal huwa khayrun lakum." Waan argame kana hamtutti hin fudhatinaadha, bal inumaatu wanni kun isiniif khayriidha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Maaliif? Sababa kanaa munaafiqaa fi muslimni addaan beekama. Sababa kanaa namni dhugaan ergamaa Rabbii jaalatuu fi kan jaalanne addaan beekama jechuudha. Kanaaf gurbaan sun haa galatoomullee jechuun nutti ulfaatu, garuu hawaasa muslimaa ka if irraanfatee ture, hawaasa muslimaa ka maqaa adda addaatiin hurree itti maranii turan akka inni beeyfatu nuu godhe jechuudha. Namoonni hedduun tokko akka islaamummaan isaanii waa hundaa ol isaaniif taate ifa nuu baase jechuudha. Namoota hedduu tokko ka duraa karaa Rabbiitirraa fagaatanii turan, garuu islaamummaa kiyyaa yoo dhuftan wanni tokkollee tolerate hin godhu jechuu akka afaan isaatirraa bahu nuuf godhe jechuudha. Kanaaf alhamdulillah, ruuxii islaamaatu nuuf dammaqee jechuudha. Namoota hedduun argee, dargaggoota akkasuma shamarran ergamaa isaaniitirraa deebisan jechuudha. Shamarran ergamaa keenyaaf yoo dandahame lubbuu teenyallee ni kanninaa, qabeenya keenyallee ni kanninaa, ergamaan keenya waa hundaa olii, biyya teenyarra, saba keenyarra, gosa teenyarra, qabeenya keenyarra, maatii teenyarra, waan hundarra ergamaa Rabbii caalchifannaa jee hawaasni muslimaa. Bal namni hedduun profile isaatillee jijjiiree, kun amma profile keessan kan hin arkuu kiyya kan hin ammaan godhadhe kana, ergamaan keenya sarara diimaadha jee jechuu hawaasni muslimaa. Alhamdulillah, dhugaa Rabbii, hedduu ergamaa keessan jaalattan, hedduu diin keessan jaalattan. Baalageen hundi ergamaa Rabbii arrabsuu hin hayyamtan. Baalageen hundi maqaa siyaasaa keessatti dahattee ergamaa Rabbii xiqqeessuu akkan hayyamne agarsiiftan jechuu. Qeerroo Nabi Muhammad akka taatan agarsiiftan jechuu. Ergamaan Rabbii waa hundarra akka isiniif caalu agarsiiftan. Baga agarsiiftan, baga agarsiiftan. Alhamdulillah, nuti duraanuu isin beeyna akka isin ergamaa Rabbii waa hundarra jaalattan. Garuu warra hin beeyneef, hoggaa isin harka tumtanii yeroo hunda jala deemtan, goota kiyya, maarree kiyya jettanii hoggaa jala deemtan, hawaasa diin isaanii irraanfate, hawaasa isa bira taa'anii amantii hamachuu dandahan, hawaasa akkasii isin sahanii turan. Amma ammoo hawaasa lubbuu qabu ta'uu keessan baga agarsiiftan. Jabaadhaa, Rabbi isin irraa haa jaalatu. Wallaahi, nama hedduun argee, nama booyeefaan argee jechuudha. Nama ergamaa keenya akkami arrabsanii, bakka ergamaa keenya yeroo arrabsamu bakkan dhagahu silaa dachiin tun naan lixxee, silaa dachiin tun na liqimsitee nama jahu hunda dhageenye jechuudha. Hundi isaanii haa galatoomani. Paartii siyaasaa garagaraa warra deeggaru hundaatu arraan tana ergamaa Rabbiitiif tumsuu keessatti waliif gale jechuudha. Ergamaan Rabbi siyaasaa hundaa oli jee uummanni keenya. Hawaasni keenya ergamaan keenya waa hunda nuu caala jee jechuudha. Alhamdulillah, hawaasa bareedaa, hawaasa akkana diin jaalaturraa dhalachuun keenya alhamdulillah nama jechisiise jechuudha. Bagan obboleessa keessan ta'e, isinis baga obboleeyyan kiyya taatan. Baga obboleeyyan walii taane. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dhugaa Rabbii, nama paartii mormituu keessa jiru hagabbahee ergamaa Rabbiitirraa deebisuun arke. Nama paartii biyya bulchu keessa jiru hagabbahee ergamaa Rabbiitirraa deebisuun arke. Hedduun gammadee jechuudha. Hawaasni keenya akka fedhellee ta'uu diin isaa waa hundarra akka isaa caaluun naa gale jechuudha. Alhamdulillah, alhamdulillah, baga ergamaa keessaniif tumsitan. Ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam maal jaa? "Man radda an cirdi akhiihi, radda Allahu an wajhihi annaara yawma alqiyaama." Nama naamusa obboleessa isaatirraa deebise, Rabbiin guyyaa qiyaamaa fuula isaatirraa ibidda jahannam deebisaa. Guyyaa qiyaamaa ibidda jahannam hin arguu namni naamusa obboleessa isaatirraa deebise. Obboleessa isaa ka isa bira taa'anii hamatan hoggaa dhagahe, lakkii, obboleessi kiyya waan akkanaa hin qabu jee nama irraa deebise, Rabbiin guyyaa qiyaamaa fuula isaa ibidda jahannam irraa deebisaa jee. Isin ammoo obboleessa islaamaatii miti, ergamaa Rabbii guddaa irraa deebiftan jechuudha. Ergamaa Rabbii guddaa kanarraa deebiftan. Kanaaf galanni keessan maal akka ta'u Rabbii caalamaa qofaaf beeka jechuudha. Kabiroo wanni isin jechuu barbaadu, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam silaa lubbuun nu keessa jiraatee hojii amma isin hojjettan kana isinirraa jaalata ture. Isin dhugaan ilmaan kiyya isin hin ja'a ture ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Garuu ammallee inshaa Allah jireenya jireenya duniyaa kana qofaa miti, jireenya aakhiraatu jira. Rabbii warra jannataa nu godhee warra guyyaa qiyaamaa ergamaan Rabbii naamusa kiyyarraa deebiftanii, ati obboleessa kiyya xiqqaadhaa, ati ilma kiyya ka dhugaatii, warra ergamaan Rabbii akkas isaaniin ja'u Rabbiin nu haa godhu. Hawdii ergamaa Rabbiitirraa warra dhugu Rabbiin nu haa godhu, ollaa isaa Rabbiin nu haa godhu jenna jechuudha. Namoota hedduu agartanii namticha gabbaafatee waan gareen isaa mari'attu san gabbaafatee haqqise san qofa osoo hin tahin, namoonni hedduun hawaasni islaamaa polotikaa keessaa, hawaasni islaamaa qabsoo keessaa akka waan tokkollee qooda hin qabnetti nama dubbatu hedduu tokko agartan jechuudha. Garuu kun summii qalbii isaanii keessa jirtuuf waan bofa afaa jalaa tahaniif akkana ja'an malee dhugaa jirtu isaanillee numa beekanii bar. Namni qabsoo tana karaa godhe, namni duran hin qabsaawa jee gabbihe Elemoo Qilxuutii miti obboleeyyan kiyya. Elemoo Qilxuu kun muslima moo muslimaa miti? Muslimaa bar. Kanaaf namnummaan qabsoo nama barsiise muslimaa jechuudha bar. Hoogganaan qabsoo Oromoo Jaarraa Abbaa Gadaan turre. Jaarraan Abbaa Gadaa muslima moo muslimaa miti? Moo maqaan isaa Jaarraa Abbaa Gadaa ja'amnaan isin muslimaa miti seetanii? Maqaan isaa bar Sheekh Abdulkariimii bar. Maqaan isaa Sheekh Abdulkariimii bar. Sheekhaa bar. Fuula isaa hoggaa laaltan akkam fakkaata? Areeda isaa agartanii jirtanii? Islaamummaa isaa qabateeti salaata isaa salaatee qabsoodhaaf baha jechuudha. Subhii salaateeti diina isaatti qabsaa'uudhaaf baha. Subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar jechaa rabbii isaa yaadachaa qabsoodhaaf gabbaha jechuudha. Jeneraal Waaqoo Guutuu amantii isaan beeytanii isin? Muslima moo muslimaa miti Jeneraal Waaqoo Guutuu? Areeda isaa agartanii jirtanii? Dhaabbina isaa agartanii jirtanii? Hin fakkaatu muslima hoggaa laaltan. Moo maqaan isaa Waaqoo Guutuu taanaan muslimaa miti isiniif fakkaate? Qabsaawaan islaamaa sun bar nama qabsaawaan sun nama muslimaa ture bar. Nama muslimaa ture bar. Nama Rabbiif je'ee hoggaa qabsaa'u kana bar sawaaba niyyataa bar. Yeroo san mootummaa ture, mootummaa Haile Sillaasee akkasuma mootummaa Dargiitis haa ta'u, jara amantii tiyya roorrise kana itti qabsaa'uun, jara saba kiyya roorrise kana itti qabsaa'uun diin kiyyarraahii guyyaa qiyaamaa sawaaban itti harkadhaa je'ee niyyatee manarraa gabbahaa bar. Moo inni qabsaawaan ja'amu isin biratti? Maqaa islaamaa yoo qabate namni qabsaawaan ja'amu? Aliyyi Cirrii maali amantiin isaa? Husseen Bunee amantiin isaa maali? Muslimaa miti? Qubee amma ati barreessitee hawaasni muslimaa gama biyya Arabaa haa galanii, biyya Arabaa irraa dhufanii aayidoloojii Arabaa fafacaasanii jettee uummata muslimaa arrabsitu kana eenyu sii kaaye qubee tana? Sheekh Muhammad Rashaadii kaayee miti? Hayyuu islaamaa bismillaah jedhee qubee tana sii barreessee mi hayyuun islaamaa qubee ammaa ati itti amantii islaamaa arrabsitu kana? Sheekh Bakrii Saphaloo maali amantiin isaa? Gaafa namni hundi sodaatee qabsoon dhaabbattee miidhaa keessa ture san namni harka wal qaxxaamursee sagaleen tiyya haa dhagahamuu jee dura eenyu? Biyya keessa taa'ee osoo biyyaa hin bahin osoo hin sodaatin eenyu? Muslimaa miti? Ustaad Ahmadiin Jabal faa miti? Ustaad Kaamil Shamsuu faadhaa miti? Ustaad Abubakar Ahmad faadhaa miti? Muslimaa miti? Yeroo namni hundi harka kannee mana gale sanitti sagaleen tiyya haa dhagahamuu, mirgi kiyya haa kabajamuu, akka gabraatti biyya tiyya keessa hin jiraadhu, lammii lammaffaa hin tahuu, namni jechaa ture sun eenyu? Muslimaa miti? Yeroo san umriidhaan ijoolleen ture, garuu awwaliyyaatti argameetiin jira alhamdulillah. Akkaan Finfinnee dhaqetti awwaliyyaa dhaqee wanna hiriira muslimaa san irratti argameetiin jira. Akkasuma masjida Anwaar dhaqee yeroo ustaazni keenya Ustaaz Ahmadiin Jabal waan ajjeefnuuf dhabnullee amantii islaamaa ta lubbuu kannuuf ta duunuuf qabnaa yeroo Ustaaz Ahmadiin jedhu gurra kiyyaan hin dhagahe jechuudha. Alhamdulillah gammachuun itti qaba, sawaban itti ni jedha rabbii kiyyarraa. Eenyu haa akkasi qabsaa'ee qabsoon ni jirtii ummata agarsiisa. Ummata islaamaatii bar. Ummata muslimaa jibbaa qabdu qofaaf jettee seenaa isaanii tana guutuu haquu barbaadda. Jiddumaanuu seenaan hoggaa galmoytu namni hedduun jechuu warri seenaa galmeessu yoo laaltanii jiraattan ummanni Oromoodhaa akkana seenaa keessan miidhamee, ummanni Oromoo akkana miidhamee jedhanii barreessan. Hawaasni Islaamaa akkana miidhame jedhee ka barreesse immoo nama muraasa. Islaamni hin miidhamne. Haile Sillaaseen Islaama Minilik Islaama hin miine. Hay lolli Calanqoo sun bar ummanni islaamaa subhii salaateeti bar Calanqoo loluu ture bar. Ummanni Adaree Hararraa dhufee ummata Oromootii wajji loluun turre lola Calanqoo. Maaliif lolee ummanni Adaree dhufee ummata Oromootii wajjin? Islaamummaa ture jechuudha. Lolli lola Oromummaa qofan turre. Lola islaamummaa ture. Minilik yeroo san Oromoos balleessuu akkuma barbaadu islaamummaallee balleessuu barbaada ture jechuudha. Kun hoo maaliif hin galmooyin? Muslimni dirqamaan akka amantiin isaa jijjiiramuu ture maaliif warri seenaa galmeessu kun hin galmeessin? Ummanni muslimaa akka miidhamaa ture, akka barnoota akka hin baranne godhamaa turan maaliif hin barreessine warri waa barreessu? Kanaaf namni biroo akkasii barreessu teessee eeguu hin qabdu jechuudha. Anaa fi ati barnoota isaan baratan akkaadaamii san barannee seenaa islaamaa gatteenyee barreessuu danda'uu qabna jechuudha. Waan islaamarra gahe gatteenyee barreessuu danda'uu qabna. Qabsoo abboonni keenya kan muslimaa gaggeessan barreessuu danda'uu qabna jechuudha. Jaarraa abbaa gadaa anaa fi ati yoon faarsine eenyu akka nuu faarsuu barbaanna qoye? Waaqoo Guutuu anaa fi ati yoon faarsine eenyu nuuf haa faarsu? Aliyyi Cirrii anaa fi ati yoon faarsine eenyu nuuf haa faarsu? Sheekh Mahammad Rashaad anaa fi ati yoon faarsine eenyu nuuf haa faarsu? Sheekh Mahammad Rashaad nama aadaa Arabaa hordofuu beekaa bar inni. Inni dhufee siif haa faarsuu barbaadda Sheekh Mahammad Rashaad? Jaarraa abbaa gadaa nama aadaa Arabaa hordofuu beekaa bar. Inni dhufee siif haa faarsuu ree jaarraa abbaa gadaa? Atiif faarfachuu qaba jechuudha. Jabaa kan kee atii dubbachuu qaba jechuudha. Dammaqi fayyaalessa kiyya. Dammaqi fayyaalessa kiyya. Muslimni qabsoo nama barsiisa malee namni tokkollee qabsoo isa hin barsiisu. Namni qabeenya isaatiif qabeenya isaa irratti namni wareegame jannata seenaa kajee bar amantii islaamaatii bar. Qabeenya kan kee dabarsiteen kan hin jettii bar amantiin. Naamusa kan kee nama naamusa kan kee warra kan keetirra badii dalaguu barbaadu ittiin hayyaminii jettii bar amantiin. Yoo duute hoo jannata argattaa jettii bar amantiin islaamaa. Kana dhagahaa guddate jaarraan abbaa gadaa. Kana dhagahaa guddate Waaqoo Guutuu. Kana dhagahaa guddate Aliyyi Cirrii. Kana dhagahaa guddate Sheekh Umar Rashaad Abdullee. Kanaaf ummanni muslimaa qabsoo nama barsiisa malee sadarkaa namarraa baraturra hin jiru jechuudha. Garuu nuti hin dubbanne ree namni seenaa barreessu nama birootti keenya ka muslimaa ka seenaa barreessullee dubbiin islaamaa tun hedduu keessan jirtu jechuudha. Yoo dubbii islaamaa tana gammaxxansee sirri dubbate akraarii naan ja'an jee sodaate jechuudha. Hayyee yoo gammaxxansuu baattellee bara akraarii siin jechaa jiranii bara. Amantii teetiin boonuun akraarii nama godha. Islaamummaa kan kee mirgaan qabachuun akraarii nama godha. Jaarraa abbaa gadaan nu barsiisee bar areeda isaa qabatee bar areeda isaa ofirraa haadee jira jaarraa abbaa gadaa obboleeyyan kiyya. Hin agarree isin areeda isaa san. Areeda isaa qabatee islaamummaa isaatiin boonaa salaata salaataa yeroo salaanni itti gahe qabsaa'e jechuu diinaan. Kana baran nuti jechuu abboota keenyarraa. Kanaaf uummanni muslimaa qabsoo nama barsiisa malee namarraa illee hin baratu. Abbaadhaan malee qabsoo kanatti jala deemtuu miti hawaasni islaamaa. Kana bareechee namuutuu beekuu qabaa jechuudha. Kabiroo haasawa kiyya kan guyyaa dheengaddaa godhe irratti haasawa kiyya san irratti namoonni gariin hoggaanan sheekan islaamaa if kabajaa warra siyaasaa jala hin deeminaadhaa if kabajaatii warri siyaasaatillee akka isin kabaju tahaa amantii teessan kabachiisaa hoggaan an je'u hawaasni muslimaa siyaasaa irraa fagaachuu qabaa ammaar je'e jedhee namni gariin haasawu ture jechuudha. Dhugaa rabbii na kofalchiise wanni sun. Maaliif akkasan an zaahiraa miti manaama keessatti illee hin jiru jechuudha. An kanin jechaa jiru sheekan islaamaa ajandaa warri siyaasaa uumu kana jala deemuu osoo hin tahin hawaasaaf ajandaa uumanii hawaasa kana qindeessanii hawaasa jaaranii diin rabbii haa barsiisaniidha malee kanin an je'e hawaasni muslimaa siyaasaa keessatti hin hirmaatin takkaa je'ee hin beeku jechuudha. Waltoo jirra obboleeyyan kiyya. An akkin itti amanu bakka hawaasni muslimaa jiru hunda bakka ilmi namaa jiru hunda amantiin islaamaa bakka san hundatti seera qabdi jechuudha. Nuti bar amantii islaamaatiif akkuma duunu amantii islaamaatiif jiraachuu qabnaa jennee amannaa bar. Namni islaamaa tokko biiroo keessa seenee hoggaa hawaasa tajaajilu sawaaba itti argataa jennee barannee bar nuti. Akkas jennee barsiisaa jirra ammallee. Hawaasa muslimaa yoo hawaasa ilmuma namaatu yeroo fayyadu namni tokko namni muslimaa sawaaba rabbi irraa itti argataa jennee baranne akkasuma barsiisaa jirrallee jechuudha. Yeroo Haramaa Yuunivarsiitii barachaa ture san dura bu'aa barattoota muslimaatiin ture an. Akka afaan siyaasaatti hayyuu duree jechuudha. Hayyuu duree barattoota muslimaatiin ture jechuudha. Mee ijoollee Haramaa Yuunivarsiitii wajji barachaa ture san gaafadhaa mee. Khutbaan Ammaar godhuu ture khutbaa akkamii ja'anii mee. Da'waan Ammaar isinii godhuu ture da'waa akkamii ja'a gaafadhaa. Darsiin Ammaar isinii kennuu ture darsii akkamii ja'a gaafadhaa mee. Baraan khutbaan kiyya mata dureen isaa muslimaa fi Hirmaannaa siyaasaa faa ja'a bar. Mata dureen khutbaa kiyyaa kanaa bar. Muslimni siyaasaa biyyaa keessatti akkam hirmaachuu qabaa waan jiru kanan khutbaa godhaa baran. Dhugaa khutbaan kiyya hundi waraabamne, garuu gaafadhaa ijoollee Haramaa Yuunivarsiitii wajji barachaa ture. Ijoolleen an hoogganaa ture mee gaafadhaa deemaati. Uummanni muslimaa hirmaannaan inni siyaasaa keessa qabaachuu qabu maali? Khutbaan kiyya ka jummaa kanaa bar. Jummaa kanan khutbaa godhaa bar minbara rasuulaa irra bahee. Kanaaf an hawaasni muslimaa siyaasaa keessaa bahuu qaba takkaa hin jenne, ganaallee jechuuf hin taa'u jechuudha. Walta'u jirraami, ganaallee jechuun hin taa'u. An barnoota akkaadaamii yeroon baradhu, yeroon Haramaa Yuunivarsiitii seenu, takkaa barnoota kana baradhee digirii fudhadhee gattaa'ee itti mindaa nyaadhee damooza itti nyaadhee takkaa yaadeen beeku. Maqaa rabbittis ni kakadha, wallaahi wabillaahi, takkaa yaadeen beeku. Diin kiyyaafin baradhaa, hawaasa kiyyaafin baradhaa, islaamummaa tiyyaafin baradhaa jechuufin baradhe an barnoota. Maaliif? Abbaan kiyya akkana na barsiise: isin ijoolleen islaamaa hoggaa barattan diin keessaniif baradhaadha, hawaasa keessaniif baradhaa jechuu nu barsiise baabaan jechu. Anilleen sanumaaf hin baradhe. Takkaa damooza itti nyaadha jee takkaa baradhee hin beeku. Dhugaa rabbi, ijoollee Haramaa Yuunivarsiitii hoogganaa turellee akkanan barsiisaa ture: damooza itti nyaachuuf hin baratinaadha, hawaasa keessan bal'aa hin baratin, kanaaf jecha baradhaa, islaamummaa teessaniif baradhaa, ummata tajaajiluuf baradhaa jeetiin ummata barsiisaa ture baran. Akkasii bar jammaata keenya. Namni gariin ammoo dubbii kiyya micciiruu barbaade jechuudha. An akkasii miti kan hin jechaa jiru. Kan hin jechaa jiru an akkasii miti jechuudha. Ijoollee Haramaa Yuunivarsiitii keessatti qabxii bareedduu turte, dipaartimentii qabxii bareedduu fiddee, dipaartimentii hunda keessaa walitti qabnee badhaasnaa barnuti. Computer science keessaa ijoollee qabxii bareedaa, grade bareedaa fiddee ni badhaafnaa. Social science keessaa, FB keessaa hunda isaanii badhaasuu turre bar. Maaliif badhaasna? Akka isaan barnoota isaanii jabaataniif, akka isaan muslima jabaa tahaniif, akka mataa amantii isaanii ol qabaniif, mataa ummata isaanii akka ol qabaniif. Kanaaf kana hunda goonaa bar. Malee hawaasni islaamaa siyaasaa irraa haa fagaatu takkaa je'ellee hin beeku, ganaallee jechuuf hin taa'u jechuudha. Hawaasni musliimaa, barattoonni yuunivarsiitii keessa baratan, kilabii adda addaa kan yuunivarsiitii keessa jiru akka isaan join godhan kakaasuun ture baran. Student unionii keessa akka isaan seenan, peacemakerii keessa akka isaan seenan, kilabii adda addaa hunda akka isaan seenan, akka isaan amantii isaanii bakka hunda calaqqisan saniin kakaasaa ture baran, saniin barsiisaa ture bar. Fuuldurallee sanumaan barsiisuu ta'a jechuudha. Maaliif? Kanatti hin amana. Hawaasni islaamaa yeroo hunda namaa gad tahuu akka hin qabnetti hin amana jechuudha. Muslimni bakka dhaqe hundatti ifa akka inni tahuu qabu, urjii akka inni tahuu qabu akkasitti hin amana, akkasin barsiisallee jechuudha. Ijoollee hoggaan barsiisu, barattoota Haramaa Yuunivarsiitii wajjin barachaa turre, isin keessaa prime ministerri bahuu qabaan ja'anii baran ijoolleedhaan. Isin keessaa yoo xiqqaate nama 50 nama paarlaamaa keessa seenee hawaasa isaatiif, amantii isaatiif sagalee ta'u argachuu qabnaa jeetiin barsiisaa bara. Caffee Oromiyaa keessa namni 100 isin keessaa seenee hawaasa isaatiif, islaamummaa isaatiif sagalee ta'uu qabaa jeetiin barsiisaa bara. Akkanuma jeetiin barsiisa yeroo hunda. Yeroo ijoolleen eebbifamuu deemtullee, isin bakka dheeyxan hundatti diin keessan hin irraanfatinaa. Gubboo hin nyaatinaa. Malaammaltummaan hojjetinaa. Malaammaltummaa seeraa miti kan isin dhoorku, islaamummaatu isin dhoorka. Akkana jeetiin barsiisaa ture. Alhamdulillah, ittiin gammada akkas jee barsiisuu kiyya. Fuuldurallee dargaggoota islaamaa akkasuma jeetiin barsiisuu ta'a. Maaliif? Amantiin islaamaa akhiraa qofaa miti kan isiin tolchuuf ergamte. Kan isiin tolchuuf dhufte akhiraa qofaa miti, duniyaallee tolchuuf dhufte jechuudha. Kanaaf dargaggoonni islaamaa hirmaachuu qabanitti aman. Yeroon boqonnaa dabre kana galu yuunivarsiitii Amboodhaa dhaqee barattoota islaamaa ziyaareetiin ture. Viidiyoolee waraabamee jira, laalaa viidiyoo irra deebi'aati. Wanni nan barsiisaa ture maali? Isin islaama bakka buutanii jirtanii, hawaasa keessan bal'aa kana bakka buutanii jirtanii, kanaaf ifirratti hin irraanfatinaadhaa, jabaadhaa, barnoota keessanitti hirmaannaa godhaa, bakka hundatti biyyi tun biyya teessanii, isin lammii lammaffaatii miti, akkana jeetiin barsiisaa ture. Jimmaa Yuunivarsiitii yeroon dhaqellee akkanuma jeetiin barsiise. Haramaa Yuunivarsiitii hoggaan ziyaarus akkanuma jeetiin barsiise. Maaliif? Akkanattiin amana jechuudha. Akkanan barachaa guddadhe. Islaamummaan waa hunda wali qabattitti hin beeka. Islaamummaan gaafa nuti dhalannurraa eegalee hanga ilaa nuti duunutti nu wajji deemtitti hin beeka. Akkanattiin amana, akkanattiin baradhe, akkanan barsiisaa jira jechuudha. Isin wanni isin irraa barbaadu, hawaasa islaamaa, paartii barbaadan deeggara. Garuu paartii deeggartan san gaafadhaa mee dhaabbadhaati. Fakkeenyaaf paartii PP deeggarta haa jennu, yookaan paartii ABO deeggarta haa jennu, yookaan paartii KFO deeggarta haa jennu, dhaabbadhu gaafadhu. Hawaasni musliimaa Oromoo keessatti yoo xiqqaate 65% irraa ilaa 70 ga'a. Paartii ati deeggartu san keessatti hoo hawaasni islaamaa hangam takka ga'a? Mee ogu takka dhaabbadhuutiif gaafadhu kana. Paartii ati deeggaraa jirtu san hawaasni musliimaa hangam takka ga'a? Paartii ati deeggartu san koree hojii raawwachiiftuu isii keessa hawaasni muslimaa nama meeqaatu jira? Gaafadhu, gaafii kana dhiheessi. Miseensaa mi'ati dhaabbadhuuti, nuti hawaasni muslimaa hangana geenyaa, akka heddummina keenyaatiin paartii tana keessatti mee gaheen keenya maal fakkaataa, eessa jirraa jahiiti gaafadhu. Aqila ta'e yoggaa hirmaattu paartii siyaasaa keessatti jechuudha. Waltoo jirra obboleeyyan kiyya, akkasitti deemuu barbaachisaa jechuudha. Kabiroo wanni isinii dhaamu, bakka amantii teessan mataa isii ol fuudhuu dandeessan hunda itti hirmaadha. Hoggaa hirmaattan ammoo amantii teessan harka mirgaatiin qabadhaati seenaa. Isin bira taa'ee namni tokkolleen islaamummaa hamachuu hin dandahin. Hoggaa mariin godhamu, yeroo salaanni gahe ol kaa'atii salaata keessan salaata. Dubartoonni hoggaa hirmaattan hijaaba keessan guutuu uffadhaati hirmaadha. Waltoo jirraami, akkasitti diin keessan bakka deemtan hundatti kabachiisaan isiniin ja'a jechuudha. Kabiroo wanni isinii dhaamuu barbaadu, hawaasa keenya hawaasa Ameerikaa jiraniif dhaamsa tokko dhaamee isinirraa goolabuu fedha. Hawaasni Ameerikaa jiru, wanni dhaamuu fedhuuf hawaasa keenya ka Ameerikaa jiraniif, namtichi ergamaa keenya arrabse kun biyya isin jiraattan jiraa ja'amaa jira. Atlaantaa jira, USA jira ja'an. Kanaaf hawaasni USA jirtan, arra gaa guyyaan kun guyyaa keessan. Hawaasni Islaamaa guutuun isin laalaa jira. Ergamaa keessan hangam takka jaalattanii, hangam takka diin keessan jaalattanii, hangam takka diin keessan if dhaabbattanii, hawaasni bal'aan addunyaarra jiru hundi isin laalaa jira jechuudha. Maaliif? Namtichi kun waan biyya keessan keessa jiruuf. Kanaaf hawaasni USA jirtan waan barbaachisu hunda gootanii namticha kana seeraaf dhiheessuu danda'uu qabdan. Seera biyya teessanii isintu beeka nama hunda daran. Kanaaf qabxii seeraa ta'e isa kana seeraaf dhiheessitu barbaaddanii nama kana seeraaf dhiheessuu qabdan. Kaampaanii namni kun keessa hojjetu imeela isaanii fudhattanii, bilbila isaanii fudhattanii, itti barreessitanii, itti bilbiltanii akka namni kun bakka sanirraa ari'amu godhuu danda'uu qabdan. Otoo jirraami, amantii hawaasa bal'aa kana tuffate namni kun. Amantii hawaasa bal'aa kana arrabse. Kanaaf bakka hojii isaatirraa akka inni ari'amu godhuu danda'uu qabdan. Akka inni hidhamullee godhuu danda'uu qabdan jechuudha. Kanaaf ammoo xabaqaa yookaan abukaatoodhaaf maallaqa walitti qabuu barbaachisu hunda walitti qabuu danda'uu qabdan jechuudha. Ergamaa keessaniif jettanii maallaqa hunda walitti qabuu danda'uu qabdan. Guyyaan arraan tanaa guyyaa keessanii jechuudha. Guyyaa arra imaanni keessan itti fattanamu. Guyyaa hangam takka diin keessan jaalattaniin itti fattanamu jechuudha. Inshaa Allah fatanaa tana akka dabartan abdiin qaba. Jabaadhaa, hawaasni Islaamaa isin eegaa jira. Nama kana seeraaf dhiheessaatii. Arra booda namni tokkolleen ergamaa keenya arrabsuu irratti akka hin jeynoomne godhuu danda'uu qabdan jechuudha. Nama kumaatama Ameerikaa keessa jira namni Islaamaa, Oromoon Islaamaa jechuudha. Hanga kana yoo godhuu hin dandeenye, heddummina keessan faayidaa hin qabu jechuudha. Heddumminni keenya akka heddummina faayidaa qabu ta'uuf jecha waan takka goonee nama kana seeraaf dhiheessinee agarsiisuu danda'uu qabnaa jechuudha. Akka gootanillee abdii guutuun isinirraa qaba, inshaa Allah. Rabbi isin haa milkeessu, haala hunda Rabbi isiniif haa laaffisu. Saxaabii ergamaa Rabbii Xalhaa ibn Ubaydillah namni jedhamu warra 10n jannataan gammachiifame keessaa lakkaawama. Nama hedduu ergamaa Rabbii jaalatu, nama ergamaa Rabbii dhihaatu, nama lubbuu isaa dabarsee ergamaa Rabbiitiif kannu ture jechuudha. Abu Bakr Siddiiq waa'ee lola Uhud hoggaa dubbate maal jaa? "Zaaka yawmun kulluhu li Xalhaa." Guyyaan sun guututti guyyaa Xalhaa jedhama. Guyyaa san namni akka Xalhaatti ergamaa Rabbiitiif tumse hin jiru ja'a jechuudha Abii Bakr Siddiiq. Maal dalage Xalhaan kun? Isinis akka hawaasni Ameerikaa guyyaan kun akka guyyaa keessan ta'uun barbaade jechuudha. Akka guyyaan Uhud guyyaa Xalhaa ta'etti jechuudha. Guyyaa Uhud ummanni Muslimaa, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam ummata Muslimaa nama 700 wajjiin yeroo loluudhaaf qophaawee, ummanni mushrikaatis Madiinaa weeraran, nama 50 gaara yookaan tabba wahii tokkorra kaayee, "Isin asirraa hin bu'inaadha, nuti injifannuu injifatamnuu bakka kanarraa hin bu'inaadha," je'ee ergamaan Rabbii istiraateejii waraanaa qindeessee lola seenan jechuudha. Yeroo duraa ummanni Muslimaa moohachuu eegalee ummata kuffaaraa kana ari'e jechuudha ummanni Muslimaa. Ummanni Muslimaa warri gaararra jiru sun, "Hawaasni keenya kan Muslimaa moohachaa jira. Kanaaf wanni nuti gaararraa dalaynu hin jiru," jedhanii ajaja ergamaa Rabbii didanii gaararraa gad bu'an jechuudha. Yeroo kana Khaalid ibn Waliidii fi Ikrimaa faan ummata Muslimaa kana gama duubaatiin itti naannawanii warra gaararratti hafe nama 10 moo akkana achitti ajjeesanii hawaasa Muslimaa duubaa weeraran jechuudha. Kanaaf hawaasni Muslimaa rakkoo keessa bu'e jechuudha. Dura ummata Qureeshiitiin lolu jiran, ummata mushrikaatiin. Duubaahis ummanni sahaabaa waan gaararraa bu'eef jecha ummanni Qureeshiidhaa gama duubaatiinis dhufee jira jechuudha. Ummanni Muslimaa jidduu tanatti qabame jechuudha. Waltoo jirraame, ummanni Qureeshii, ummanni mushrikaa sun Ergamaa Rabbii ajjeesuudhaaf muratanii ergamaa Rabbii barbaaduu turan jechuudha. Yeroo kana saxaabaan addaan faca'anii ergamaa Rabbiitii wajjiin nama 12 hin dabarreetu hafe jechuudha. Nama 2 ka Ansaaraatii fi nama 10, afwan, nama 2 ka Qureeshiitii fi nama 10 ka Ansaaraatu ergamaa Rabbiitii wajji hafe jechuudha. Nama lamaan Qureeshii keessaa tokko Xalhaadha. Xalhaa ammaa ana irra isinii himaa jiru kana. Tokko ammoo Sa'ad ibn Abi Waqqaas. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jee? Man yasuddu alqawma cannaa wa huwa rafiiqii fil janna. Eenyuutu ummata kana narraa deebisaa ka guyyaa qiyaamaa jannata keessatti ollaa kiyya tahuu je. Yeroo kana Xalhaan gabbihee, yaa ergamaa Rabbii, anaatu sirraa deebisa jeen. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam, lakkii Xalhaa, tasgabbaawi jeen. Gurbaan Ansaaraa tokko anaa sirraa deebisa yaa ergamaa Rabbii jennaan, hayyee jee. Ergamaan Rabbii hayyameef. Gurbaan Ansaaraa kun osoo ergamaa Rabbiitirraa deebisu achi wareegame jechuudha ergamaa Rabbiitiif. Ergamaan Rabbi sagalee ol fuudhee, man yasuddu alqawma cannaa walahu aljanna, eenyutu ummata kana narraa deebisa ka guyyaa qiyaamaa jannata argatu hoggaa jiru, ammaas gurbaan Ansaaraa ka lammaffaa gabbee achi wareegame, ka sadaffaa, ka afuraffaa, ka shanaffaa, namni 10 ka Ansaaraa ergamaa Rabbii duratti lafa dhawan jechuudha, achitti wareegaman hundi isaanii. Ruuxii fidaaka yaa rasuula Allah, yaa ergamaa Rabbii, lubbuun tiyya fidaa ta'e haa taatu jecha hundi isaanii ergamaa Rabbii duratti wareegaman jechuudha. Yeroo kana Xalhaa ibn Ubaydillah, yaa ergamaa Rabbii, anaatu qabsaa'u, ammaan tana naaf hayyami je'een. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Xalhaadhaaf hayyame jechuudha. Yeroo kana Xalhaan ergamaa Rabbii dura lubbuu isaa kannee, qaama isaa kannee ergamaa Rabbiitirraa deebise jechuudha. Waan isin ajaa'ibu, hadiisa Imaam Bukhaariin odeessu keessatti, Xalhaan osoo ergamaa Rabbiitirraa deebisu harki isaatu laamshooytee jedhan. Xiyyi uummanni kaafiraa achirraa ergamaa Rabbitti darbatu, Xalhaan harka isaatiin xiyya kana deebisee harki isaa laamshooytee jechuudha. Xiyyi keessa seentee harki isaa laamshooytee jechuudha. Kun hundi maaliif jecha? Ergamaa Rabbiitiif jecha jechuudha. Kun hundi maaliif jecha? Amantii Islaamaatiif jecha jechuudha. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam, Xalhaan osoo ergamaa Rabbii ummata Qureeshiitirraa dhoorguu ergamaan Rabbi boolla keessa kufe jechuudha. Mataan isaatis madaawee, ilkaan isaatillee cabe jechuudha ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana Xalhaan duyda isaa irratti ergamaa Rabbii ba'ate jechuudha. Duyda isaatirratti ergamaa Rabbii ba'atee ummata sanirraa guyyaa san ergamaa Rabbii eewaluu danda'e jechuudha. Maal jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam? Awjaba Xalhaa. Hadiisa Imaam Bukhaarii keessatti, Xalhaa jannanni Rabbii isaaf mirkanooytee jirti. Xalhaan warra jannataati. Amma booda wanni inni dalagu tokkolleen isa hin miidhu. Xalhaa waan narraa deebiseef jannata seenuu taa'aa jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Otoo jirra, obboleeyyan kiyya. Abu Bakr Siddiq guyyaa kana hoggaa yaadatu maal jaa? Guyyaan Uhud guyyaa Xalhaatii jaa jechuudha. Guyyaan Uhud guyyaa Xalhaatii. Maaliif? Wareegama hangana gahu ergamaa Rabbiitiif kafalee ergamaa Rabbiitirraa waan deebiseef jechuudha. Yeroo lolli raawwatee Abu Bakr Siddiqii fi Abu Ubeydaan dhufan jechuudha achirraa. Hoggaa dhufan Xalhaa fi ergamaa Rabbii ciciisan argan jechuudha. Yeroo kana ergamaa Rabbii bira hoggaa gad ta'an, ergamaa Rabbii maal je'een? Deemaati obboleessa keessan Xalhaa bira dhaqaa, isa sabbarsiisaa, isa tajaajilaa jeen ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Laalaa gaa obboleeyyan kiyya. Ergamaa Rabbii mataan isaa dhawamee jira. Ilkaan isaa cabee jira. Akkasii wajjiin ammoo sahaabaa isaa kana lubbuu isaa irra dursee, deemaatii dura isa gaafadhaa. Dhiigu jira bara ergamaan Rabbii osoo dhiigaa jiru, deemaa sahaabaa kiyya kana gaafadhaadhaa, isa sabbarsiisaadhaa, isa jajjabeessaa jee itti erge jechuudha. Abu Bakr Siddiiqii fi Abu Ubeydaan hoggaa bira dhaqan maal jedhan? Qaama isaa kana keessaa taakkuun takka jechuu ka madaa hin qabne hin jiru jedhan qaama isaa kana keessa. Taakkuun takka tana gayaa hin jirtu jedhan jechuudha. Takkaa xiyya wahiitu seenee jira qaama isaa kana, takkaa seefiidhaan dhawamee jira. Kun hundinuu maaliif jecha? Ergamaa Rabbiitiif jecha kana hunda ta'e jechuudha. Waltoo jira, obboleeyyan kiyya. Kanaaf Abu Bakr Siddiiq maal jaa? Guyyaan kun guyyaa Xalhaatii jedha jechuudha. Guyyaan Uhud kun guyyaa Xalhaatii jedha jechuudha. Kanaaf anillee wanni jechuu barbaadu, guyyaan arraa kun guyyaa hawaasa Ameerikaati jechuudha. Waan tokkollee hin godhinaa namticha kana. Arrabaanillee hin arrabsinaa namticha kana. Qeensa isaatillee hin cabsinaa, takkallee hin tuqinaa. Garuu namticha kana seeraaf dhiheessa. Namticha kana seeraaf dhiheessa. Kaampaanii inni keessa hojjetu itti barreessaatii akka namni kun achirraa ari'amu godha. Arra booda baalageen ergamaa Rabbii arrabsitu hundi ergamaa Rabbii arrabsuu dura hoggu 100 akka isin yaaddu godhuu dandahuu qabdaniin isinin ja'a. Dhugaa Rabbii, isin dhugumaan hordoftoota ergamaa Rabbiiti. Dhugumaan jaalattoota ergamaa Rabbiiti. Akkuma duniyaa irratti ergamaa Rabbiitiif tumsitan kanatti guyyaa qiyaamaa Rabbiin ollaa ergamaa isaa Rabbi isin haa qubsiisu. Harka isaa bareedaa sanirraa Rabbiin hawdii isaatirraa isin haa obaasu. Guyyaa qiyaamaa Rabbiin ollaa isaa nu haa godhu, nu haa milkeessu, kheyrii waliin nuuf haa qabu, shafaa'aa isaa Rabbi nuuf haa kennuun ja'a. Insha Allah dhaamsi kiyya gabaabaan guyyaa har'aan tanaa kana fakkaata. Xiqqoo emotional ta'ee haasawni na jalaa yoo laaqame dhiifama naa godhaan isinin ja'a. Rabbi fechaan isin jaaladha. Dhugaa Rabbi hedduun isinin boone, hedduun isin jaaladha. Nagayaan naaf jiraadha. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.